Bismillaahi alhamdulillaahi rabbil aalamiin assalaatu wassalaamu alaa sayyidinaa Muhammadin wa ashrafil anbiyaa'i wal mursaliin wa alaa aalihi wa ashaabihi axxayyibiin axxaahiriin wa ba'd. Obboleeyyan kiyya kan Islaamaa kabajamoo hordoftoota duruusa keenyaa, akkuma beektan dhiifama guddaa isin gaafachaadha. Amatuma kana keessa Ramadaanaan duratti, soomana dabre duratti, kitaaba Ilmul Haal hanga darsii 8tti yuutuba kiyyarratti wajjin fudhannee wajjin ilaallee turre. Inshaa Allahu ta'ala jidduu tanatti shaakala garagaraatiin shaakalamneeti kan barumsa keenya addaan murre. Yoo Rabbi jee barumsa keenya kutaa 8ffaarraa qaxxallee arraan tana darsii 9ffaadha kitaaba Ilmul Haal kan wajjiin fudhannu taha, na hordofaa. Hayyee, walitti deebinee jirra. Arraan tana darsiin 9ffaadhaa kan wajjin fudhannu waa'ee arkaana iimaanaa isa shanaffaarraa taha. Arkaana iimaanaa isa shanaffaa kana keessatti wantoota garagaraa hedduu dubbachuu teenya. Arkaanni iimaanaa inni shanaffaadhaa maali yoo jettaniis, wal iimaanu bil yawmil aakhir, guyyaa aakhiraadhaatitti amanuudha. Guyyaan aakhiraa kun waa hedduu of keessaa qaba. Sanirraa ka wajjin dubbannu ta'a. Akka gabaabinaatitti osoo niifin ibsatti hin seenneen duratti yooniif waan guyyaan aakhiraa of keessaa qabu mata mataa isii tokko tokko yoo irraa dubbanne, guyyaan aakhiraadhaa kaafaminsa namni qabrii irraa ruuhiin isaatti deeffamtee, qaamni isaatti deeffamee qabrii irraa kaafamuu, gara dirree mahsharaatti yaafamuu, akkuma san siraaxu irra fidamuu, hojiin isaanii mizaanamuu, ammallee hawdii warri jannataa hawdii dhuguu, wantoota kanaan wal fakkaatan, jannata seenuudhaa fi warri badii qaban kaafirootaa fi warri Rabbiin dilii isaanii dhiifaman godhiniif muslimaas tahee qixaaxamuudhaaf ibidda seenuu kanaa fi waan kana fakkaatan hedduu waan guyyaan akhiraadhaa of keessatti qabatu jira, san wajjin ilaalla. Kanaafuu arkaanni imaanaa inni shanaffaadhaa maali? Wal iimaanu bil yawmil aakhir, guyyaa akhiraatitti amanuudha. Ay bil yawmi alladhii yujaazaa fiihi al-ibaadu calaa a'maalihim. Guyyaan akhiraadhaa guyyaa gabroottan hundinuu jazaa hojii isaanii ittiin galata galfamani. Khayrii ta'uu, sharrii ta'uu. Duuba guyyaan kun eegala qaba, bakka irraa eegalu qaba guyyaan akhiraadhaa. Wa awwaluhu al-ba'thu wa huwa khuruuju al-mawta min al-qubur ba'da i'aadati al-jasadi alladhi akalahu at-turaab. Eega Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qaama biyyeen nyaatte yoo ka ta'u taate, Rabbiin qaama san itti deebisee qabrii irraa isaan kaasuu sanirraa guyyaan aakhiraadhaa eegala. In kaana min al-ajsaadi allatii ya'kuluha at-turaab, sun egaa qaamni Rabbiin ruuhiidhaa wajjin walirratti deebisee guyyaa qiyaamaadhaa san qabrii irraa kaasu yoonii fi qaama warra qaamni isaanii nyaadhamee taate. Maaliif kana jenna? Qaama warra hin nyaadhamneetu jira. Fakkeenyaaf qaamni ambiyootaa, qaama ambiyootaa biyyeen hin nyaattu. Qaama shuhadaa'ul ma'arakaa jedhanii jira. Warra shahiidee, warra dirree lolaatitti osoo diiniif jecha kaafiraan loluu sayfii kaafiraatiin ajjeefame. Kana Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa biyyeen akka qaama isaanii hin nyaanne goote, ammallee garii oowliyootaallee. Kana waan ta'eef jecha yoon ifi qaama biyyeen nyaattu ka ta'u taate, qaama san Rabbiin eegatti deebisee qabri irraa kaasuu sanirraa guyyaan aakhiraadhaa eegalaa jechu. Ammaas hanga yoomiitti itti fufa guyyaan aakhiraadhaa? Ila istiqraari ahli ljannati fi ljannah wa ahli nnaari fi nnaar. Hanga warri jannataa jannata galee warri ibiddaa ibidda galutti maal jedhama? Wanni jidduu tanatti argamu guyyaa aakhiraa jedhama. Garuu gaa namni qabrii irraa kaafamee warri jannataa jannata galee warri ibiddaa ibidda galuu kana jidduudhatti waa hedduudhaatu jira. San bal'inaan ka wajjiin laallu taana. ويتضمن الحشرة وهو سوق الناس إلى أرض المحشر. أماس. Guyyaan aakhiraadhaa hashrii walitti qabama. Guyyaan aakhiraadhaa hashrii of keessatti qabata. Hashrii jechuun ummanni qabrii irraa kaafamee gara dirree hisaabaa, dirree qorannaadhaa, dirree qiyaamaa sanitti oofamuu saniitu hashrii jedhama. Kunilleen guyyaa aakhiraa keessa jira. Wal hisaaba, ammallee qorannaa of keessatti qaba guyyaan aakhiraa, waan dalaydirraa gaafatamuu. Kuni wahuwa ardu a'maali l-ibaadi alayhim, hojiin gabroottanii isaanirra fidamuudha. Kitaabni isaaniif kannamee, wanni ati hojjette kana, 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 kana maaliif dalayte, kana maaliif dalayte, kana maaliif dalayte. Qabeenya isaatirraa illee ni gaafatama. Qabeenya kee kana maal dalaydeeti fidde? Waa Rabbiin jaalatu dalayde moo, naggada Rabbiin jaalatu naggadde moo, maal naggaddeeti qabeenya kana fidde? Ammaas karaa Rabbiin jaalatutti baafte moo, maalitti baafte? Kana hunda ilmi namaa ni gaafatama. Kanaaf guyyaan aakhiraadhaa kanaas of keessaa qaba. Wathawaab, thawaaballee of keessaa qaba. Thawaaba jechuun وهو الجزاء الذي يجازاه المؤمن في الآخرة على العمل الصالح، galata Rabbiin warra gaarii dalage mu'minaaf aakhiraadhatti waan gaariidhaan isaaniif galata galchuu taa'u saniitu thawaaba jedhama. Suni maaligaa? Mimmaa yasurruhu, waan isa gammachiisu. Mu'minni qaalii Rabbii godhe guyyaa qiyaamaa maaliin galata galfama? Waan isa gammachiisuun galata galfamuu ta'a. Sunigaa waa hedduudha, akkuma ganaas dubbachuu teenyu. Walcadaaba, cadaabnilleen guyyuma akhiraa kana keessatti argama. Cadaabni noo maali? وهو الجزاء الذي يجازاه العبد في الآخرة على المعاصي مما يسوءه، galata Rabbiin gabricha isaa yookaa ka isatti hin amaninii fi yookaa gabricha isaa ka isatti dilaayee dilii sanirraan tawbatiniif Rabbiin galata galchuu taa'u cadaaba jechuun. Sun egaa waan isa yaaddeessu, waan isa rifachiisu, waan isa naasisu, qixaaxa garagaraati. Akka aduun mataa isaatitti gad dhiyaachuudha faadha, akka siraax irratti faa miilli isaa mucucaachuu faadha. Wantoota azaabaa garagaraatiin Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gabroottan warra hin amanin, kaafirootaa fi ammaas warra amanee dilaawanii diliirraan tawbatin Rabbiin galata galchuufi ta'a. Warruma gaariidhaan Rabbiin galata galcheef sanirraa Rabbiin waa taasisu. Ammaas wal miizaana, miizaaninis guyyaa akhiraadhaa ni jira. Miizaanni kan dalagaan gabroottanii ittiin miizaanamtu. Wahuwa maa tuuzanu bihi a'maalu lcibaad, miizaana dalagaa gabroottanii irra kaayamtee kheyrii fi sharriin isaa ittiin miizaanamtuutu jira akhiraadhatti. Kunis guyyaa akhiraa keessatti argama. Insha Allahu ta'ala tafaasila isaa kitaaba kanaa olii keessatti kan wajjin ilaallu ta'a. Kitaabni nuti ammoo barachuu jirru ilmul haali waan ta'eef gaggabaabsineetuma ijoo ijoo ibsina. Qalbii godhaadhaa hordofaa. Ammaas waan guyyaa akhiraa keessatti argamu irraa wassiraaxa. Siraaxa namni hundinuu dhageessanii jirtan. Siraaxa namni gurraan qabne hin jiru. Siraanninis guyyaa akhiraa sani jira. Siraaxa jechuun maali? وهو جسر عريض يمد فوق جهنم، inni dildila yookaan riqicha kan jahannam gubbaa diriirfamu taa'u. فيرده الناس، ummanni hundinuu achirra fidamuu ta'a guyyaa akhiraadha. Namni hundinuu siraaxa irra fidamuu ta'a. Garuu namni hundi akkaatuma hojii isaatiin irra tara, irra dabra siraaxa kanarra. Yoo hojiin isaa gaarii tahe osooniif hin mucucaan, akkuma ja'amu gariin owliyootaa warra bararee akka allaattiidhaatitti irra dabruutu jira siraaxa kanarra. Warra akka nama fiiguutti irra dabruu jira. Warra akka deemichaa suuta deemuutti irra dabruu jira. Warra mucucaachaa hookkoon qabdee ibidda keessa cuuphaa irra deebi'aa irra dabruutu jira. Warra mucucaatee jahannamitti qaaree ichumaan jahannamitti hafuutu jira, obboleeyyan islaamaa. Kanaafuu siraaxninis guyyaa akhiraa keessatti kan argamu. أحد طرفيه في الأرض المبدلة، tokkoon xarafa siraaxa kanaa eessa jira? Ardii jijjiiramte mubaddalaata jedhamtu. Suni maali? Dirree qiyaamaadhaati. Xarafni isaa ka jalqabaa ka'umsi isaa dirree qiyaamaa yookaan dirree mahsharaa irratti qoratamte sanirraa eegala. Waxxarafu al-aakharu fi makaanin ba'dahu janna. Bakki inni itti xumuramoo ibiddarra dabree iddoo bootaa isii booda jannata malee wanni biraan hafin achitti dhaabbata. Eessarraa ka'ee? Dirree qiyaamaarraa ka'ee ibidda gubbaa dabree fuul duree jannataatti kan xumuramu jechuun siraaxni kanarra namni hundinuu dhufuuf ta'a. Warra akka hangaasuutti irra dabru Rabbi nu haa godhu. Walhawda, ammaas guyyaa aakhiraa kana keessa hawdiidhaatu jira. Hawdii jechuun wahuwa makaanun a'adda Allaahu fiihi sharaaban li ahli aljanna. Bootaa takka tan ajaa'ibaa ta Rabbiin laga garagaraa, laga hawdiidhaa tan Rabbiin mu'minaaf laga ajaa'ibaa, laga hawdiidhaa, dhugaatii addaa warra jannata seenuuf qopheeyse. Bootaan san fuulduree jannataa eega siraaxurraa buute jirti hawdiin tun. Subhaanallah, hawdiin tun gaa waan ajaa'ibaati, dhugaatii addaati. Dhugaatii namni isii dhuge isii booda dheebochuun hin jirre. Kana Rabbiin warra jannataatiif qopheessee jira. Akkuma beektan jannata keessatti dhugaatii garagaraatu jira. Asiira garagaraa, cuunfaa garagaraatu jira. Kan mu'minni warri jannataa ittiin bashannanuudhaaf, ittiin qanani'uudhaaf, raahaa ittiin godhuudhaaf dhugu. Garuu namni hawdii san dhuge jannata keessatti dhugaatii biraa bashannanumaaf dhuga taha malee dheeboteetii miti. Maaliif jennaan namni hawdii dhuge laa yusiibuhu ba'da dhaalika dhama, tasa dheebuun isan qabdu ganaa. Kanaaf Rabbiin guyyaa akhiraa kana keessatti hawdii qopheessee jira. Ammaas washafaacata, shafa'aallee qopheessee jira. Shafaa'a jechuun wahiya talabu isqaaxi ilciqaab, qixaanni akka namarraa kufu. Shafaa'a jechuun akka afaan Oromootitti maal jedhama? Waasii yookaan magantaa. Waasii yookaan magantaa namaaf dhaabbachuu jedhama. Warri magantaa fuudhu hedduudha. Malaayikaanis magantaa ni fuuti. Ambiyoonninis ni fuudhan. Garuu abbaan magantaa guddoodha nabiyyii keenya Muhammadi alayhi salaatu wassalaam. Warra magantaa isaanii san argatu Rabbi nu haa godhu. Magantaa jechuun isqaaxul iqaab an ba'di usaati muslimiin, garii muslimaa warra dilaawerraa akka qixaanni irraa dhaabbatu, akka qixaanni irraa kufu Rabbi irra barbaaduudhaatu magantaa jedhama. Kun eenyuuf taha? Muslima qofaaf taha. Kaafiraaf magantaan ni jirti? Hin jirtu. Walaa takuunu illaa lilmuslimiin, muslimaaf malee hin taatu. Wal janna, Rabbiin jannata qopheessee jira. Jannata jechuun wahiya makaanun a'adda Allahu litan'iimil mu'miniin, bootaa Rabbiin muslimatti qananiisuudhaaf, itti raahaa godhuudhaaf, muslima itti gammachiisuudhaaf Rabbiin uumee jannata jedhamti. Ammallee Rabbiin guyyaa akhiraa kana keessatti ibidda uumee jira. Ibidda kaafira Rabbiin itti qixaaxuudhaaf kan uume. Wa ba'di usaatil muslimiin, ammallee garii dilaawaa muslimaa itti qixaaxuudhaafi. Waljannatu wannaaru makhluuqataani al'aana wa baaqiyataani ilaa maa laa nihaayata lah. Jannataa fi ibiddi ammaan tana, arraan tana, osoo nuti duniyaarra jirru uumamtee jirti. Ganaan uumamtu jannataa fi ibiddi uumamtee jirti, ammallee dhuma hin qabdu, hanga jireenya isiidhaatiif xumurri hin jiru. Garuu makluuqa kana jechuun makluuqarraa waan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dhuma isiidhaa hin barbaadin akka isiin hin dhumne isii taasisee jira jechuudha. Asumaan beekumsa tokko wanni fudhachuu qabdan, makluuqni hundinuu maal qaba? Jalqaba qaba. Uumama isaatiif, dhufuu isaatiif, argama isaatiif jalqaba qaba makluuqni hundinuu. Ammaas aqliidhaan yoo laalle makluuqni hundinuu dhumti isarratti malti. Rabbi malee kan eegala hin qabne, kan jireenyi isaa xumura hin qabne hin jiru waan ta'eef jecha. Garuu jannataa fi ibidda Rabbiin uumee akka isiin hin dhumne taasise. Kuni maaliini? Fedhii Rabbiitiin. Ammoo karaa aqliidhaatiin yoo laalle ibiddiniis jannanniniis dhumuu haqa godhatti. Garuu fedhii Rabbiitiin akka hin dhumne taatee jirti. وخلود المؤمنين في الجنة والكافرين في النار حق ولا موت بعد ذلك. Duuba gaa mu'minni eega jannata seenee zalaalam jannata keessa jiraata jettee dhugoomsitee amanuun dirqama. Kaafirrinis eega ibidda seenee. Zalaalam ibidda keessa jiraata, ibidda keessaan bahu. Ibiddaa fi jannanni dhuman qabdu jettee amanuun maali? Dirqama. Kana booda duuti ni jirti? Hin jirtu. Kanaaf arkaanni imaanaa inni shanaffaadhaa kan wajjin laalle kana fakkaata. Waa'ee guyyaa aakhiraadhaatitti amanuudhaati. Jannanni, hawdiin, shafaa'aan, siraaxni, miizaanni, hashriin hundinuu guyyaa qiyaamaa kana keessatti kan argamtu taha. Barumsa kana akka waarraa fudhattan, waan Rabbiin dirqama godhe yookaan arkaana imaanaa irraa arkaana shanaffaadha akka irraa barattan abdiin qaba. Hanga barumsa keenya isa itti aanu walitti deebinutti nagayaan naa tura. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Wallahu ta'ala a'lam wa ahkam.